Samiidhaaf waan isa keessa. أنت العزيز الحكيم يا إلهي ستوكيسا فاروق كيتي إلهي سمن باني قلقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شمارك أفوني كم سنة فيا الحمد لله أنك كوتي فيديو براتي مثل بيجي رجيتو maaliif jennaaniin viidiyoo gaggabaabduu keessaa namoonni tokko tokko waan biraallee kan na gaafatan hin jirani. Isaaniif illee deebii deebisuuf hin barbaada. Inni itti aanullee immoo akkasuma warri subscribe naa gootan hedduu takkaan gammadee subscribe naa godhaa garuu ani maaliif viidiyoo irratti hojjechaa jiru sammuu kana waan ta'eef hedduu naaf galatoomaa ulfaadhaa isin jecha namni mun galateeffanne rabbileen galateeffatu jedhan. Subscribe ammallee naaf godhaadha jechuu share naaf godhaa. Warri viidiyoo kiyya kana dhageettan laakiin immoo wayii isin kadhachuu barbaada jechuudha. Viidiyoo yoo dhageeffatan haga hundumaa dhageeffadha. Viidiyoon kiyya yookaan daqiiqaa 6 yookaan daqiiqaa 5 kanarra hin daru viidiyoon kiyya iyyuu jechaan yeroo baay'ee yoo jedhu viidiyoo sagalee hin dheeressu gabaabseeti kan inni jedhu jechuudha. Kanaafuu viidiyoo kiyya kana jechuudha hanga dhumaa akkanaa dhageeffattan isiniin kadhadha asumaan jechuudha. Laakiin immoo itti aansuudhaan ammallee wanni isin kadhachuu barbaadu maaliin isinii fakkaate liinkii nama yuutuubii haarawaa banachuuf deemaa jiru jira. Liinkii jala isinii kaayaa. Jajjabeessaa obboleewwan keenya kunuun yeroo adda addaa asirratti isin laxxafaa. Sirriitti jajjabeessaanii subscribe godhaa fi nama waan fedhii qabu yoo hojjete baay'ee yoo wal jajjabeessine hundi iyyuu baay'ee bareeda isin jechaan hedduun isin jaaladha hedduun isin kabaja. Like subscribe godhaa fi hundi keessan jechuudha. Asumaanii liinkii isaanii jala waan isin gochuu barbaadeef kan viidiyoo haarawaa qabanii dhufna jechaa jiran waan ta'eef jabeessaa rakkoo takka hin qabu. Maaliif nama hojjetu waa hojjetu fedhii qabu jajjabeessanillee baay'ee gaariidha. Maaliif wanti hunduu garuu hojjennaa abbaa irratti hundaa'aa waan ta'eef isin akka viidiyoo gaarii qabattee dhuftan abdiin isinirraa qaba. Okay, itti aansuudhaan shamarranii fi viidiyoo gabaabduu qabadhee isin deebi'e jechuun. Warreen loomii akkamitti fayyadamtanii biyaans namni bobaan namaa kun fuuru laakiin immoo kan na gaafate nama muraasa laakiin nama muraasa saniif irratti isinillee warra akkana kana yoo kan hin beekne ka ta'u ta'e loomii akkamitti fayyadamnaa hojjetan ta'e loomiin fakkeenyaa namni bobaan isaa fuuru loomii fayyadamuun karaa salphaadhaan baay'ee salphaadha dhiira shamarran jedhamu jechuudha. Inni kun yoo fayyadamte sirraa qallalchaa deema sirraa isaa hafaa deemaa jechuudha. Nama akkamii nama xiqqooma daqiiqaa muraasa booda yoo waa hojjete dafquu yookiin immoo fuuruu jechuudha. Kanaafuu beetanii biyya namaa keessa ho'atu baay'ata. Lagzeedhaaf abba qorri jira malee boodarra garuu ho'atu baay'ata. Laakiin maalifiin waan akkana kana isinii ka dhiyeesse fayyatan ka ta'u ta'e loomii wanti isinitti ka himu ta'eef torbee keessatti keessatti akka yoo fayyadamtan loomii jalqaba bobaa keessaniif illee hin gurraachatu. Bobaan keessan wallaayii qaaman wal qixa jechuudha hin gurraachatu. Torbee keessatti keessatti akka yoo fayyadamte keessattuu shamarran torbee keessatti keessatti akka yoo fayyadamte baay'ee bareeda fayyadama. Shittaaf illee baay'ee bareeda. Dunnuu garuu ilmi namaa kun garaagarummaa qaba. Amma maal maqaan isaa kan warroonni dhiiraa fayyadamu san sanuma ilaalchisee kan shamarran kennallee fayyadaman hin jiru. Garuu waan akkasii sanirra waan mana keessaa yoo fayyadamtan keessattuu shamarranii kan baay'ee mijaa'aadha jedheetiniin isinitti ibsuu danda'a jechuun loomii namni kan garuu ani loomii dibachaa asirra viidiyoo ba'uu hin danda'u garuu immoo afaan kiyyaan isinitti himuun anaaf salphaadha jechuudha. Kanaafuu namoonni amala akkasii san qabdan yoo ka jiraattan ta'e loomii fayyadamaadha. Biyaans torba keessatti takka yoo fayyadamtan akkam gootan isin fakkaate. Namni bobaan keessan gurraachatu immoo loomii kana maal gochuu qabdanii? Nisha daakuu boqqolloo irraa daakamu san nishaa jedhama arabiffaanii. Shamarran immoo kan beeknu hin jiru isaan. Nishaa san maal godhan isin fakkaate? Nishaa sanii fi loomii walirratti bobooma keessan irratti daqiiqaa tokkoof osoo nafa hin dhiqanne dura osoo qaama keessan hin dhiqanne dura ni fayyadamtanii jechuudha. Akkamitti itti gootanii dhiisoo otoo hin taane bobaa keessanii irriidha. Wallaahi, I don't know, ani waan fi kiyyaa fayyadamee irraa milkaa'eef isinifillee ni ibsa, rakkoo tokko hin qabu. Keessattuu shamarran walaa fayyadama. Yoo bobaan keessa gurraachatu yoo kan jiraattan ta'e. Namoonni qaamni isaa xiqqoo yabbuu bobaan isaa hin gurraachata namni tokko tokko. Kanaafuu isinillee fayyadamaadha. Bobaan keessan isiniin gurraachatu torbee keessatti biyya takka fayyadama. Achi booda garuu meeshaa kana yeroo muraasa booda fayyadamtanii dhiisuu hin dandeettan. Achi booda torbee keessatti gisee takka loomii yoo fayyadamtan, qaamummaan bobammaan isin fuuru, gisee dalagaa dalagitan isin fuuru kun xaxxa isinirraa jedhaa jechuudha. Kanaafuu kun ergaa mataa kiyyaa ilaalchadha waan ta'eef, asumaan immoo dhiifama naa godhaa yoo dogongore. Maaliif ani yookiin immoo bobaa dirqama miti jechuudha, waan kana isinitti bobaa kiyyaan hojjechaa agarsiisuun dirqama miti. Loomillee namni wallaale hin jiru, nisha yookiin immoo daakuu boqqolloo kanallee namni wallaale hin jiru. Kanaafuu itti fayyadamaadha. Karaa salphaadha kun, qaama keessaniif illee baay'ee ni gaara jechuudha. Ergaa biraallee yoo qabaatan koomentii jalaan naa barreessaa. Kun immoo gaafii dhuunfaatti na gaafatame, nama saniifis ibsa, isiniifillee namni akkana yoo ka jiraatu ta'e kan jedhu isiniif ibsee jechuudha. Asumaan immoo isin jaaladha, isiniin kabaja. Subscribe illee, like illee, share illee godhaate. Isin jaaladha, isiniin kabaja. Viidiyoo biraatiin qabadhee haga isinitti deebi'utti liinkii akkaan isiniin jedhe jala kaayaa, subscribe godhaa fi jajjabeessaa. Turtii gaarii isiniin qaba.